isa inni seef go'a. Nagaa olte. Jirta. Kam? Fayyaadha. Kam? Jirtaa buleessa. Nagaa miti. Kam? Jirta. Nagaa miti. Nagaa. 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 Karaa tokko deemaa oolee dhufee hin dadhabe. Maal dhamu maaliif dadhabdii? Nan dadhabe yaa Waaqayyo si agalata sana nagaa nagashee waan gurguddaa keessa darbee dhufe. Waan gurguddaa keessa. Ameen. Waan gurguddaa keessa. Baay'ee jira. Har'a immoo akkam seeti beektaa? Daandii fagoo ta'e ilaalu. Maala nagaa ammoo. Daandii fagoo ta'e ilaalu naa gammadeetti daandii fagoon deemaa. Dafnatti dubbadhu ka. Ila fagoo sagantaa guddaan deema. Kanaaf sagantaa guddaan deema fagoo waan ta'eef kadhattee na gaggeessa. Sii kadhadheen. Naa kadhatteetu. Har'a waan gaariin dhagee waa kanan. Waan gaariin dhagee. Naa kadhatteetu na gaggeessa. Dhageen beekoon akkasii. Kadhannu. Hin kadhanna. Mee kadhanna. Yaa Waaqayyo. Kunoo gurri koo kana dhageem. Har'a garuu waan haaraa na dhageessi. Ameen. Hin du'ee malee hin deemaa dhageem beeku. Ameen. Har'a garuu hin deemaa na dhageessi. Ameen. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Amma kunoo nama kanaaf ansi kadhadha. Ameen. Daandii isaa kanarratti Ameen. akka milkaa'uudhaaf, Ameen. akka deemee galma ga'uudhaaf, Ameen. maqaa Yesuusiin Ameen. sagalee keedhaan faana ta'e. Ameen. Sagaleen kee cabsee karaa bana. Ameen. Ulaan jirre keessa ulaa bana. Ameen. Ati maqaa Yesuusiin faana ta'e. Ameen. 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 Waaqayyo si faana haa ta'u. Ameen. Eebbifame. Ameen. Milkaa'i. Ameen. Nandeema gaammaa. Sii bilbila. Naa bilbila. Nandeema. Tole siin bilbilaa siin nasii hordofa. Ishi isin duukaas Waaqayyo isin duukaa ta'u. Ameen. Nagaa ta'a. Nagaa ta'e gaa milkaa'i. Siin kadhadha. Ishi ta'a deemee dhufa. Ishi. Deemi nagaa ta'e. Ishi. Tole. Nama borsaa kosuma fudhadhee deemaa. Nagaa ta'e bakka chaa'u. Ciao. Faana naa ta'e yaa Waaqa. Faana naa ba'i. Hello. Abet abet. Mana Ramo? Mahal tu tay. Wayo wayo. Ma isma kejala ka nam. Mahal tu tanan. Yoom sagalee magammachuu dhagaani yaa. Gararraadhaa gajjallaadhaa hin du'ee malee uuman dhaga'u maal wayya yaa Rabbi biyya keenya kana. Inuma du'ee. Waan hin godhuun qabu. Waan hin godhuun qabu. Waaqayyo nurraa kaasa. Gaa'uma inni nurraa kaasee sagalee magammachuu dhageenyu sabbeeka. Maal hin godha ishi chaa'o. Way. Maal hin godha. Maal dhagee gurri nu duudhe. Du'a malee gadda malee dhageenyuma tokko. Maalan godha. Yooma gammachuu dhagaani. Maani. Indoo egaa. Du'a malee maal dhageenya gararraa gajjallaa bara. Maaltu be. Mucaasa gajjallaa kanaa jeesan hindu'e. Maal? Hindu'e. Maalan beeka. Anoo karaarraas ijoo reefu mana maal deema. Anoo nagaa dhuftaa. Waan inni fakkaatu karaarraa. Anoo kanatti seene kanatti si'ee kan seereen maqu. Reeffa namaa karaarratti arge waan inni fakkaatu sitti himu reeffi namaa karaarraa. Amiraanis Abatee ciisa. Inni isa kaan hin gubu isa kaan irra deema. Maali yaa Waaqayyo? maali. Maali yaa Waaqayyo? Maali. Laaka goodu hin gaddiiniisi. Waaqayyotti akkamitti hin gaddiin jettan. Waaqayyotti dabarti. Inuman dabarsi. Dandeenyee dubbannu. Ulees gadda naga. Waaqayyo maa akka Hindu'een naga. Kichuu bade biyya keenya maal goone maal jennaniisa. hin kadhata Waaqayyoon. Inni lamda ela kunoo inni isiina. Inni isiin falsi.
yaa saba keenya. Niisi. Siifan magaaf tokko. Dubbata Waaqayyo gaaf tokko hin dubbata. Hin dubbata Waaqayyo. Aba.